Lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan kanneen herrega baankii isaanii waraqaa eenyummaa faayidaan walitti hin qabsiifanne yeroof haala adda ta'een herrega yookaan akkaawuntii baankii isaanii kan sochoofatan ta'uu baankiin daldalaa Itoophiyaa beeksise. Bu'uuruma baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa maamiloonni jireenya isaanii Itoophiyaan ala taasisan herrega baankii fi faayidaa isaanii walitti hin qabsiifanne haala adda ta'een yeroof keessummeeffamuu akka danda'an beeksisuun isaa kan yaadatamudha. Kanaaf sababa adda addaatiin biyya alaa akka jiraatan kuusaa ragaa baankii daldalaa Itoophiyaa keessatti kan hin galmeessifnee fi herregni baankii isaanii kan uggurame maamiloonni keenya ragaa biyya alaa jiraachuu isaanii ibsu fakkeenyaaf ragaa barnootaa, ragaa yaalaa, heeyyama konkolaachisummaa biyya alaa akkasumas kan biyya alaa jiraachuu isaanii ibsu heeyyama jireenyaa, heeyyama hojii, ragaalee kanneen fakkaatan karaa bakka bu'oota seera qabeessa ta'aniin dhiyeeffachuun uggura baankii isaanii kaasisuu akka danda'an baankiin daldalaa Itoophiyaa kabajamoo maamiloota isaatiif ibsuu barbaada. Dippiloomaatonnii fi hawaasni dippiloomaatiikii eenyummaa isaanii kan ibsu agarsiisuun yookaan herregni baankii isaanii waraqaa eenyummaa dippiloomaatiitiin kan baname yoo ta'e uggurri irraa ka'ee herrega isaanii sochoosuu kan danda'an yoo ta'u maamilli keenya kun biyya alaa jiraachuu isaanii kan mirkaneessu xalayaan iimeeliin imbaasii yookaan qoonsilaa keessan irraa yoo dhufe uggurri sun yeroof ka'ee keessummeeffamuu akka dandeessan isin beeksifna. Dabalataan maamiloonni biyya alaa jiraachuu isaanii ragaalee ibsuu danda'an kallattiidhaan iimeelii hoogganaa damee yookaan biraanchi manaajarii herregni baankii isaanii itti banametti iimeelii gochuu akka danda'an karaa diaspora.banking@cb.com.et irratti iimeelii erguun uggura sana yeroof kaasisuun herrega keessan sochoofachuu yookaan fayyadamuu akka dandeessan baankiin daldalaa Itoophiyaa kabajaan isin beeksisa.